Ajandaan keenya irraa maali? Barana rabbii waa hedduu nu gingilchee jira. Erga du'a Hacaaluu booda, erga Jawaar Mahammad mana hidhaa seenan, wanti qabsoo Oromoo waggaa 50 lafarra bute. Wanni qabsoo Oromoo waggaa 50 qancarse. Namni qabsoo Oromootti naqarsaa ta'e, namni qabsoon Oromoo akka fuulduran deemne, ilmaan Tigraay. Nama torbaan Daddabiit barahaa seenaniiti, gammoojjii seenaniiti, waggaa 17 keessa bilisummaa fi gonfatanii waggaa 27f saba isaanii bilisoomsan. Keenya maaltuutu warri osoo Tigreen gaaran seenin, namni torba gaaran seenin, keenya warri dura qabsoo seene arra waggaa 50 lakkaawwachaa jiru, maaltuutu qabsoo teenya naqarsaa, gufuu jirmee itti tahee waan jettu, rabbiin du'a Haacaaluutii fi hidhaa Jawaar Mahammaffaa hayyoota hidhaa hayyootaa booda adda nuu baasaa jira jechuudha. Maaliif Oromoo tana maaltu akkana godhaa? Oromoon tuni namni hundisa isin hedduudha. Isinii kun miliyoona 50 maalumaa bilisummaa isin dhorkee nuun jaan namni. Amma hunoo rabbiin adda nu baasee jira. Adda nu qulqulleessee jira sirritti. Sirritti adda nu qulqulleessee jira. Warri nun geenye, warri miliyoona 5, ummanni Tigraay, ijoolleen Tigraay nama torbaan gaara seenan. Gaafa Leencoo Lataafaa dargaggeessaa. Warri gaara seene sun waggaa 17 sanitti bilisoomaniiti shanyii fi waggaa 27n bilisummaa unachiisaa turan jechuudha. Nuti immoo waggaa 50 waan qabsoo tanatti naqarsaa ta'e, gufuu ta'e, jirmee ta'e, summii ta'e, rabbiin baran adda nu baase. Manguddoorraa ilaa dargaggeessa rabbi baran adda nu baase jechuudha. Abbaa asirra taa'ee nu sobaa bahe. Ani quuqamaa Oromooti. Ani aktivistii Oromooti. Yookaan ani xiinxalaa Oromooti. Yookaan ani wallisaa yookaan wallistuu Oromooti. Ani paartii Oromooti. Barana barri kun waa hedduu nu gingilchee jira jechuudha. Warra gootowwan keenya erga ganama dhufan lubbuu waan itti amanan wareegamaniif san isaan arrallee qabsoo nyaatanii liqimsanii jirime itti ta'an tana, arrallee osoo du'a qabrii afaan jiranii lubbuu ifii jiraachisuuf warra garaa jala gore hunda rabbiin adda nuu calalee jira. Sini galee? Haate gaa silkiin. Kanaafuu amma maaliin isinii jechuu barbaade? Barana Oromoon xiqqoo burjaajoonee ture. Gaafa bara 2018 Oromoon haatee akkasii u'uu jettee dachii samii walii garagalchitu, gaafa Oromoon gooftaan keenya uummata keenya ja'an isinii galaa. Kanaafuu qabsoon Oromoo erga gaafa qabsoo barattoota Haayila Sillaaseet, gaafa Dargiin jigees, gaafa Wayyaaneen jiidees, namni Oromoo gurgurataa jiruu fi manguddoo akka Leencoo Lataa, akka Daawwid eenyu Diimaa Nagoofaa, arra Galaasaan nuti akkasitti jaalannee kabajnulleen kute jechuu kararraa maqe. Abbaa Jaarraa Nagaafaa jettan hundi isaanii arra kararraa kutte jechuu manguddoon tun. Kana hunda waan akkana isinii tarreessuuf sababni isaa hoggantoonni keenya, namoonni Abiyyi sodaatee beelaan mana hidhatti adabamaa jiran. Hogganaan maqaa ABO'tiin mana hidhaa seene taakka ja'a. Hogganaan maqaa KFO'tiin mana hidhaa seene abadan ani interestii Oromoon gurguru, kaayyoo Oromoo hin gurguru warri jedhee arraan tana mana hidhatti if beeleessaa jiruu fi ka hidhamee lubbuu ifii wareega qaalii kannaa jiru jidduu jara kana warri dhugaa. Warra ala kanaa darsa waliin dhawaa galees hunda isii agarree jira eenyu dhugaadhaaf. Abbaa fete paartii fete keessa jiraadhu amma. Amma paartii kam keessa jirtaa miti gaafiin. ABO keessa jirta moo KFO keessa jirtaa miti questioniin amma. Paartuma Oromoo feete keessa jiraadhu, ati biltsiginnaan yoo si jibbite. Yoo ati Biltsiginnaadhaaf mataa gajja'uu diddee duuda jala qabachuu baattee, abadan ani interestii Oromoon gurguru jette, takkaan ijjeefamta, takkaa mana hidhaa seenta. Yoo ati hireen lamaan kun si mudate, ati waan itti amante dhugaan Oromoof dhaabbattee jirta. Karaa feete amani. Feetu qabsoo karaa nageetti amani, feetu karaa qawwetti amani, feetu qabsoo bishaanitti amani, qabsoo dhiigatti amani, qabsoo aannanitti amani. That's your right, mirga keeti. Sanii miti amma gaafiin guddaan. Gaafiin guddaan, warri mana hidhaa seenan kun hundi dhugumaan interestii Oromootiif mana hidhaa seenan jechuudha. Arrallee biyya alaa kanallee tatteenyee hagaraa fi qalbii hiruu jira keenya. Arrallee osoo Izeemaa fi Biltsiginnaan akka fardatti Oromiyaa keessa burraayixuu ka as taa'ee kanuma dhufeef harka tumu, kanuma dhufeef harka shubbisu, ka ijjannoo hin qabne, aboo gahee ciqiciqii nurraa dhiisaa, aboo qabsoon nu geesse maaluma gizee hunda wanni jenna. Ish, maali boo uummanni akkanaa? Ijjannoo qabaadhu, waan itti amante ijjannoo qabaadhu. Duuba lubbuu ilmaan Oromoo waggaa 5n dabre akkasi kumaatamaan itti gabbaran sun maali deebisaan kee? Qabsoo waggaa meeqatti dhuma maali deebisaan kee? Namni qabsoo tana gufuu tahee akka qabsoon Oromoo fuulduratti hin deemne bara baraan qabsoo Oromoo gurgurataa jiru, warri naqarsaa itti tahee jiru, dhugaan adda nu baafte. Ani ilaal, dhugaan isin hima, Haacaaluu du'a Haacaaluu boota Haacaaluudhaaf Itoophiyaan isin jaarratanii Haacaaluu ajjeeftu. Itoophiyaan isin jaarratanii Jawaar Mahmad ajjeeftu. Jawaar Mahmad mana hidhatti tortorsitu. Funyaaniin akkana haa nu baatu nuti, we don't care. Itoophiyaa isin barbaaddan san hin feenu. Immiyyee Itoophiyaan naan jaa akka tana kaa kunfaan ammas deebi'ee. Tortoraan mataa dhallaa karabbiin rifeensa jalaa fi gubbatti haate booyyeen akkanaa kunfaan immiyyee Itoophiyaa naan jaa amma lafaa ka'ee. Kanaafuu na obsaa takka, daqiiqaa takka na obsaa. Play. Na obsaa daqiiqaa takka, hin deemina. Next song. Kanaafuu ummanni garaadhaaf walaa warra ala kanaa galee fi warri biyya keessa jirtan hundi keessanuu barana du'a Haacaaluu booda isin akka dhiiga Oromoof hin qabne, waggaa 30n 50n dabre kana Oromoo akka sobaa turtan dhugaan teessan amma ifa bahaa jirti. Na obsa. Sirba dhaggeeffadhaa. Hirmaannaa dhabee dhugaan koos ifaatee bahu eegaa dhabee addunyaa naaf dirmatu duguuggaan sanyii fumaatti utuu raawwatu qe'een koo diigamee hafee ilmoo ilmaa sidatarratee odaan koo kufee qallatee dhugaan ejjetu falmii koo galma. Pause. Okay, so ajandaa keenya irra deebinaa jechuudha. Kanaafuu waan qabsoo Oromootti jirimee taate, gufuu taate, yeroo tana caalaa yeroon isin adda baafattanii jiru. Abiyyi nuti hundi keenya irra walii gallee jirra. Abiyyi akka summii ta'e, ergamaa sheeyxaanaa ta'e, ergamaa Oromoo gandaa kutaan adda baasu dhufe, ergamaa Oromoo amantiin adda qoodu dhufe, ka Oromoo balleessee nugusummaa ifii ijaarrachuu dhufe akka ta'e kana hundi keenya irra walii gallee jira. Booyyee abbootii garaa malee. Tana hundi keenya sirriitti irra walii gallee jira. Kanaafuu amma Abiyyi qofaa miti rakkoo ka godhee jiru. Ummata ala kanaa gale. Ummata qabsoo Oromoo qancarse. Afaan tokko dubbachuu dadhabanii erga ala kanaa galanillee ijjannoo dhabuu isaaniitiif shiroo gara nyaatanii fi dokkee fi foon jiraa gara nyaatanii jecha warra qabsoo Oromoo gurgurate. Wannummaan maaliif qabsoon Oromoo waggaa 50 lafarra harkifatte? Arra Eertiraan biyya mataa ifii ijaarrattee abbaa irreetiin bultullee waggaa 30 dura biyya ifii murattee nagaan bilisoomtee jirti. Tigraay arraan tana bilisoomtee waggaa 27 bilisummaa argattee arrallee ofeete biyya ta'uuf deemaa jirti. Nuti wanni Oromoon nu sobee naqarsaa nutti ta'e manguddoo tana jechuudha. San keessaa warra akka manguddoo sanii gohe, warra akka manguddoo sanii arraan tana warra young generation ta'an, warra ala kanaa gale, warra qoonqoo garaa fi umrii tanaan, umrii ijoollummaa tanaan biyya westernii dhufanii jiraachuu dadhabanii qoonqoo garaa fiitii galanii ilmaan Oromoo gurguratan jechuudha. Maaliif arraan tan ati Jawaar jibbuu dandeessa. Ati Jawaaritti hinaafuu dandeessa. Jawaaritti hinaafuu dandeessa. Si galee? Garuu ilmaan Oromoo arra Jawaar qofaa miti. Arra ilmaan Oromoo, haadha Oromoo meeqaatu ajjeefamaa jira. Sini galaa? Kanaaf Oromoon ummata kana barree, summii tana barree dhugaa jirtu. Lower your voice a little bit. Sorry. I'm on a conference, yeah. Yeah. Kanaaf Oromoon dhugaa jirtu bartee ummata kana if keessaa tufuu qabdi. Ammas namni isa jajjabaa jabaa isa fakkeessaa jiru warran irran isinii deebi ammallee abbootii garaa ala kanaa galte. Kasaarte, ta kasaarte, ta jireenyi isii kasaarse, ta jiraachuu dadhabde, ta qoonqoo garaa ifii asii guuttachuu dadhabdee biddeenaan guuttachuuf galte tana qofa jechuudha. Kanaafuu arraan tana wanni inni kana hunda dubbadhuuf, Profeesar Mararaa Guddinaa, Obbo Daawud Ibsaa katana kaan asirra taa'ee arrabsaa ture. Dhugaan isin hin jaa Oromoo manguddoo teenya tana bakka guddaa kanaaf. Dooktar Profeesar Mararaa bakka guddaa kanaaf, nama qabsoo tanaaf mana isaa itti gurguratee ilmoo itti hin qabne. Arrallee Abiyyi bira dhaqee akkuma Mallasii mormaa ture sun. Yaa. Akkuma Mallasii mormaa ture sun dhugaa isaa arra arginee jirra. Profeesar Mararaa. Obbo Daawud Ibsaa kan isaan arrabsanii shunkurtaa Eertiraa keessaa qochiise jedhan, inni kunis kaayyoo itti amane itti cichee Oromoodhaaf qabee asiin gahee jira. Isa kanallee jabeessa. Manguddoo lamaan tanaaf we got respect. Manguddoo dhugaa. Manguddoo haqa Oromoo hin dabarsu jettee osoo waa meeqa hadhaa meeqa keessa dabarsite, dhugaan isin hin jaa. We love you guys. An dhugaan isin hima. Ha? Yoo na mufachiistanii, yoon isinin mufadhellee, dhiifama isin gaafachaatiin dhugaa jaalalan isinii qabu dur caalaa amma onnee keessa na seentanii jirtan. Profeesar Maraaraa fi Obbo Daawud Ibsaa. Dhugaan isin hin jaayaa Oromooti. Manguddoo tana bakka guddoo kanaaf. Warreen qabsoo young generation taatan, warreen karaa itti amantanitti, Jawaaris akka itti amanutti, Jaalmarroonis karaa itti amanutti, namuu karaa beekutti qabsoo beeytaniin mootummaa kana diddan hundi jabaadha. Argine amma waan naqarsaa nutti taate. Naqarsaa qabsootii fi jirimee qabsoo, kaansarii qabsoo wanni Oromootti taate ummata arraan tana ala kanaa gale, gaafa isaan galan gurra quba lama kaannee u'uu jechaa turre jechuudha. U'uu jarri kun yoo gale akkuma asitti Oromoo gandaan adda facaasan, kutaan adda facaasan, dhaaba Oromoo bakka 15 adda ciran, yaabo achi galee Oromoo gandaa fi kutaan facaasa akkuma jennee sodaanne arra sanii jiran jechuudha. Garaa ifiitii bitamaniiti arraan tana Oromoo salphisanii xiqqeessan jechuudha. Kanaaf Obbo Daawud Ibsaa, Profeesar Mararaa, Abiyoot Kaasaahun erga Jawaar Maammaffaa guyyaa 20f beeleessan. Ammaan tan harkani kannan karaan isaan deeman hin jiran, harka kiyya jiranii kottaa jee oofisa waamate jechuudha Abiyoot Kaasaahun. Nafxanyichi. Erga oofisa waamate, wanni goonu ammaan tana filmaata gaggeessaa jeen. Filannoo biraan qabdan, filmaata gaggeessaa. No jedhanii dhiitanii deeman jechuudha. I love you guys, man. Dhugaan isin hin jedha. Ijjennoo keessan tana laala. Isin wannummaan socho'uu isin kuteehu warri arra garaa jala deemu akka leencoo lataa kana fa'a. Warri arra isin waggaa 50 qabsoo tana akka isin qancartu, Oromoon tun akka isin firiin godhanne, akka isin fuulduratti hin tarkaanfanne namni godhe jara kana. Adda baafannee jira bakka. That's it. Kana achi wanni hafe hin jiru amma booda. Okay, naaf sagu takka. Itti bu'aaraan gasuu muuziqaa kana. Play. Karaatti naftu. Abjuun itti mul'atu hiyyeessi garaa kutatee bishaan raafuutu gabbisa. Oromoo yoo waliin gahee adabbii hin godaansisa. Immaanatti yoo dhuftee ulaagaa maaliin callisu cunqursaa lafa kaawwanii afaan gaaluuf hin dubbisu. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu lubbuusaa dabarse kennaa qananiin isa hawwatu. Annooleen dalagaa eenyuutu raffata? Inni abbootii keenya gumaa saffiyata karaa irratti dhiigni barattoota. Oromoo lammii koo yoom yoom kan baafata? Oromummaa fayyaa nagaa namaaf waaqee nama dhimee hin falma kun waan gaasa tikfata nyaapa ofirraa dhoowa. Oromoo lammii koo fidee fidee biyya keef dhawaa. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu lubbuusaa dabarse kennaa jiraachuun itti mul'atu hiyyeessi garaa kutatee bishaan raafuutu gabbisa. Oromoo yoo waliin gahee adabbii hin godaansisa. Immaanatti yoo dhuftee ulaagaa maaliin callisu cunqursaa lafa kaawwanii afaan gaaluuf hin dubbisu. Nyaate moo dhugeetti tola namni biyya isaa falmatu lubbuusaa dabarse kennaa qananiin isa hawwatu. Abjaatu naftanyaaf maxxanne kuufaa tokkummaan Oromoo jabaate itti fufaa yeroo na jiraatu fuuldurri nuufiifa. Oromoo lammii koo mudee mudee waa waayee tofaa. Abjaatu naftanyaaf maxxanne kuufaa tokkummaan Oromoo jabaate itti fufaa yeroo na jiraatu fuuldurri nuufiifa. Oromoo lammii koo mudee mudee waa waayee tofaa. Okay. Annoolee dalagaa. Pause. Sorry, dhiifama, muuziqaa kana akka itti enjoy gootan abdiin qaba. Yaannee dinqu. So kanaafuu jara keenya hooggantoota keenya Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawwid Ibsaatii fi KFO galatoomaa, ijjannoo keessan itti cimaa fuulduratti deemaa isiniin jenna jechuudha. Kanaafuu ta lammaffaa ajandaa lammaffaa dabarraa jechuudha. Ajandaan lammaffaa waa'ee Ameerikaa irraa dubbanna. Ameerikaan Abiyyi irraa $270,000,000 wahii irraa dhaabdee jirti. Ameerikaan dinniina akka Awurooppaatti Abiyoot Kaasaahunitti kannaa jirti. Abiyyi gawwaa mana ifii ifirra gubee maraataan maal jedhan mana gubeeti amma naa ife jaajaan. Namticha gawwaa yoo Jawaar Mahammad faan hidhaman malee biitti tun nageen argamtuu jedhanii dhugaa sehee arraan tan Itoophiyaa ibiddatti qabsiisee biitti dur daran maali gubataa jirti jechuudha. Arraan tana Tigree wajjin nageen hin jiru, Oromiyaa wajjin nageen hin jiru, Benishaangul wajjin nageen hin jiru, karaa adda addaatiin nageen hin jiru. Itoophiyaan ikoonomiidhaan kasaartee jirti. Security zero deebitee jirti. Arraan tana jechuu dadhaban akka tiitichatti Sudaan ofirraa. Maaliif humna hin qaban waa takka harkaan qaba biyyoota. Kana hunda maaltu godhe? Wallaalaa namichi doofaa uummata akka hin beekne hin qaanfatu kana gubbaa waa'ee filmaataan na haasawaa jechuudha. Kanaaf arraan tana Ameerikaan waa'ee hooggantoota keenya warra if beeleysaa jiran senatoroonni Ameerikaa arraan tana sagalee taa'aafii jiran jara keenya. Senatoroonni Ameerikaa arraan tana Jawaar Mahammadiif sagalee taa'aa jiran. Warri diyaaspooraa akkuma jiruun bakka hundaa waan danda'u godhaa jira jara keenya. Isin gala. Abiyyi kufaatii hamaa kufamee isin warri biltsiginnaa kun biyyi takka jiraachuudhaaf utubaa sadii si barbaachisa. Utubaa diinagdee, utubaa security, utubaa dippiloomaasii addunyaa biraa wajjin jiraachuudhaaf utubaa sadeen kana cimaa qabaachuu qabda jechuudha. Utubaa sadeen kana yoo qabaatte ati biyya sanirra aangoon jiraachuu qabda. Diinagdee akka inni hin qabne argaa jirtan. Kaleessa warra law firmii bitatee qarshii 35,000n ani akka isin jettanii haasawtanii miti ja'a waan biraa deeman maallaqa sii kannuu miti ganaa war crimeiif si barbaannaa jechaa ni jirti addunyaan. Takka. Lammaffaa waraana Tigraayitti ergee ilmaan xixiqqoo lolan beekne dandeettii qabne waraana guyyaa 15tti fixeen jira jedhu arraan tana jiran isaanii dhugaa tahuu jala itti himaa jiran jechuudha. Kalee Geetaachoo Raddaa dhufee jalaa dubbate jechuudha. Juntaa ajjeefna jaan hunoo Dabra Tsiyoonis ni jira. Geetaachoo Raddaafis ni jiran. Manguddoo sukkara qabdu. Manguddoo kazaraa yaatu. Manguddoo ija hin qabne harkaan deemanii manaa qaqqabanii addarra bira dhadhaabbataniidhaanii qabsoo maali Tigraay fixnee jirra gama misoomaa deemnaa jedhanii uummata sobanii jechuudha. Addunyaa sobuu hin danda'an addunyaan saatalaayitii ilaalti. Har'a addunyaan saatalaayitii ilaalaati abiyootiin deeggarsa isaa kana hunda irraa dhaaban jechuudha. Mee ilaala arraan tan osoo silaa juntaan suni maal jechaa turte. Aboo nuti siif gadi hin jennu. Nuti siif gadi mataa si jalatti hin bullu hin bitamnu nafxanyaa jalatti hin bitamnu yoo barbaadde federaalizimii wajji haasofnu afaan nagaa jedha. Odoo gaafsan gorsa hayyootaa fudhate abiyoot. Gorsa Jawaar Maammaffaa fudhate. Aboo show qawwee kana dhiisaatii xarabeessa irra tattaa haasawa osoo jiru didaniiti arra fuudhee juntaa 164 qaba jeeti waraana 100,000 fixe achiin naqee ibiddan naqee jechuudha. Ka isaa qofaa miti ka Eertiraa fi ka Somaaleellee fixe jechuudha achitti ibiddatti. Meeshaa waraana qabu ifa harkaa fixe. Sini gala. Afaanuma isaatiin as deemeeti nuti juntaa dha'uu jennee meeshaa gurguddaa isaan qaban daaraa goone jaa gawwaan kiyya. Akkasii daaraa goote Sudaan tiyyaas gaa satat jetteetuma qalbii takkaan dhuftee ol seente jechuudha. Harrabanaa ol seente. Akkasii gurguddaa daaraa goote anis dhufe gaa akkas ta'a dachii tiyya dur niin deeffadha. Can you imagine? Kanaaf arra securityn qabu, diinagdeen qabu, dippiloomaasii addunyaa Itoophiyaan takka akka baranaa Haayila Sillaasee gaafa Haayila Sillaasee dippiloomaasiin Itoophiyaa cima. Gaafa Mangistuu Haayila Maariyaam irra warra. Gaafa wayyaanee san inumaa jabaa ture dippiloomaasiin Itoophiyaa addunyaa wajji. Arraan tana namicha kalee noobeelii fudhatee addunyaan New York Timesiin harkatumaa fi ture. Arra uff jechuu jira akka killee ajooyitee. Puu joo jira namni maqaa Abiy hoggaa dhage akkana xireeffata ammaan tana. Ish ja'a namni hoggaa maqaa Abiy dhage arra. Addunyaan guutuu uff jechuu jirti arra Abiyoot Kaasaahun. Because dhugaa seenee nu shawwadee. Edaa namichi sobduudha. Edaa namichi kijibaadha. Doktorummaa hin qabne doktora ifiin je'ee nu sobee noobeelis fudhatee arraan tana mee namni noobeelii fudhate akka Koofi Anaan haa ta'u, akka Maandeellaa haa ta'u, akka addunyaa tanarra warri noobeelii fudhatu warra karaa nagayaatiin haasa'uu beeku. Warra qalbii karaa nagayaatiin deemu malee yoo akka Kim Jong Un Eertiraa kana hiriyaa godhatee karaa nagaa dida hin didu jechuudha. Kanaaf namichi kun sobduu ta'uu isaa nu qofaa miti amma addunyaan guutuun irra bartee jirti arraan tana. Arra war crimeiidhaaf nama noobeelii fudhatee osoo aangoo irra jiru war crimeiif barbaadamaa jiru keessaa tokko inni. Sini gala. Kanaafuu Abiyoot Kaasaahun Ameerikaanis akkuma Awurooppaa amma jila tokko erguuf deemti karaa East Afrikaa East Afrikaan baxabbaxamaa jirti. Sababa eenyu sababa Abiyoot Kaasaahun. Because namichi childishiidha, gawwaadha, daa'ima, marziidha. He don't know nothing tapha tapha itti fakkaatti addunyaa bulchuun. Biyya bulchuun tapha tapha itti fakkaatti. Namni dubbee hin qabne, namni nama keessaa dhufe hin qabne akkamitti aangoon argadha biyya tanan bara dheeraa bulcha jedhee niyyataahu. He's dumb. Nama mukarra bahee muka if jala ciruu jechuudha. Namni dura dubbee qaba. Bakka irraa dhufe mee laala arraan tana Abinii fi Baaladaraasii fi Izeemaa fi Biltsiginnaan Amaaraa tokko hundi isii ijjannoota qabdi. Ka Oromoo waan ja'an fixee kaan mana hidhan naqee kaan ajjeesee kaan waan godhu godhee arraan tana deebi'ee manguddoo teenyaan kottaa na wajji isin filmaata caha hell no hin dalagu wanni akkana. Hin dalagu. Sii kufu jiruu miti. Suu du'aa jiruu miti. Gaafa silaa humna mootummaa humna qabu harkaan kannan. Garuu. Warra naqarsaa nutti guurrattee jirtaa, baga fudhatte naqarsaa. Oromoonis baga barte. Kanaafuu ajandaa lammaffaa kanumaanis irraa cufa. Ameerikaalleen itti muddaa jirti. Oromoon jabaadha. Biyya alaarraa eenyu ka garaa keessatti biltsiginnaa tahee fi arraan tan nuti. Nama dirree baafatee biltsiginnaati adda beeynaarra. Ka garaa keessatti biltsiginnaa dhooyfatee oggaa ati waan gaarii Oromoo haasoytu firraa dhiisii siin ja'a. Aboo, firraa dhiisii dalagadhuu siin ja'a. Garaa isaa keessa biltsiginnaa beekaa namni akkasii sun. Amata meeqa jiraatta addunyaa tanarra? Amata meeqa jiraachuuf ati arraan tana saba kee gurgurtee nafxanyicha galgalaa ganama afaan Baalee jiru, afaan Gujii jiru, yoo Wallagga dhaqannaa ajjeesa jiru, ka Arsiin gawwaa jiru, Jimmaa Wallaggaa wal fixi jiru, namticha diigaa summii kana abbichuu koonaan jechuu barbaadda? Ha? Kanaafuu Oromoon dammaquu qabdi bakka jirtu. Oromoon bakka jirtu ka'uu qabdi. Kanaafuu adda barree jira. Ka biyya keessaallee, ka biyya alaallee, ka obsa qabu, ka obsa hin qabne. Namni baatii 6n tana obsuu dadhabe akkamitti waggaa dheeraa wajji deemuu dandeenya? Bar biyyootiin addunyaa tun qabsoon isii namoonni garii yeroo gabaabduu keessa bilisooma. Garii yeroo dheertuutti fudhata. Because naqarsoota kana marzii, summii, kaansarii qabsootu nu keessa ture. Kanaaf arraan tana Oromoon socho'uu dadhabde jechuudha. Kanaafuu warreen ala kanaa galan, booyyee ala kanaa galte hunda isii, warra furushkaa tana, furushkaa lummuxii akka baandiraa Itoophiyaa tana, warra furushkaa booyyee ala kanaa galte, warra qochumaa garaa ifii guuttachuu gale, warra Jawaar Mahammad hojii qorii harka takka kaayee arra deebi'ee isa nyaate, warra Hamzaa Booranaa wajji nyaatee deebi'ee isa nyaate, ka akka Shamsaddiin Xaahaa jira ka South Africa irraa gale, ka akka Jaafar Yusufii jira wallisaa keessaa, ka ala kanaa gale arrallee ijjannoo isaanii hin jijjiirratin. Ka ala kanaa galee jira ka akka Caalaa Bultumee abbaa garaa. Ta akka Saaliyaa Saamii jira haadha garaa. Ka akka Hangaasaa Ibraahim. Ka akka Dammaqaa Nagaasaa booyyee san. Meeqaan lakkaawee isinii fixa? Booyyee Leencoo Baatii, Hassan Hussein, Maarree Jinni Jaanka kolkollee tana hunda. Edaa isaan wanni hanqa arraan tanaa qabsoo tana keessa tatta'anii warri qabsoo tana gandaan diigaa ture. Oromoo tana facaasaa ture. Kan nuti isaan kun qabsaa'oota jennee isaan dhagahaa turre. Edaa isaan qabsaawaa garaati malee qabsaawaa Oromoon turre jechuudha. Adda sii baate amma booda. Adda qulqulleeffattee jirta. Jara kanaan Oromoon adios jechuun qabdi jechuudha. Adios, nagatti kutaa jechuun qabdi. So kanaafuu tana asumarratti hin dhaabaa. Ameerikaan itti muddaa jirti. Ameerikaan doolaara miliyoon 275 sii kennuudhaaf dura mirga ilma namaa kan dhiitamaa jiru Tigraay keessattii fi warra beelaan if beeleessaa jiru hatattamaan akka gaafii tana deebisu abiyootiif wanni tokko malee lafa keessee jirti. Silaa wanni liqii kutee jira. Itoophiyaan addunyaa irratti 30ffaa ta'uu fi no waggaa 30 tokkoffaa bahu, Finfinneen maal maqaan isii Dubaay fi Tookiyoon ta'uun sun abjuu taatee jirti. Abjuudhaan akka feete Tookiyoo fi Dubaay taatee buluu dandeessa. Ganama gizee kaate immoo namni qoonqoodhaan beelaan dhumaa jira. Killee qarshii 12n bitataa jira namni. It doesn't make sense. Maal bu'aa qaba? Abjootaa oolu. Ani Ameerikaan gahuu fedha, Ameerikaan caaluu fedha, taasii namni qoonqoon dhumaa jira jechuudha. Kanaafuu tana kanaaf Abiyyi warri garaadhaan jala jirtanis, warri immoo shakkiidhaan bakka Jawaar Mahammad hidhamee jira. Abaluunfaanis abaa'uun, no, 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 obboleessa kiyya garaa hidhadhu, bakka feete jiraadhu, ijjannoon tee garuu jabaa ta'uu qabdi. Ijjannoon tee feetu biyya alaa jiraadhu, feetu biyya keessa jiraadhu, garuu saba kee, haadha abbaa ilma keetii gaaraan nu lola jedhanii addunyaa irra namni ajjeesu hin jiru. Yoo gorsa eenyu maqaan isaa namicha kana Kim Jong Un Afrikaa kana, eenyu isaa Saforqii kabeelte ajjeefte kana kama harrabii fi carqii fooxaa qaamatti dhiqatan xurii daakuu hatee maankaa wajjin biyya ifi galfatu. Namticha miskiinummaan ajjeefte kana ka Abiyyi gorsu yoo taate malee addunyaa tanarratti namni obboleessi kee alaa nu lola, obboleessa keeti alaati nu dubbataa jira ja'anii obboleessa isaa akka Yaayyaa Bashir jalaa ajjeesan hin jiru addunyaa tanarra. Sini gala. Haadha abbaa akaakoo isaatiin intala amata 18 gudeeti jedhanii Tigraay keessatti. Waan dideef lafa dha'ee. Gudeedee fi ajjeese. Hin dhageenye waan amrii akkanaa nuti addunyaa irratti dhageenye hin beeknu sirna kana malee. Kanaafuu tanaan isinin jaa Abiyyiin fixatee jira. Abiyyi waan takka harkaan qabu. Give up. Dhugaan isinin jaa give up. Isin ilmi namaa kun laal ilmi namaa kun boru waan boru arguu jira. Arraan tana Jawaar Mahammad waan bara dheeraa as deemu xiinxalaa ture akkasiimi. Arra warri akka iyyuu cufaa kunfaa warri arraan tana erga wanni waa dhalattee booda as deemee Itoophiyaan akkana taati Itoophiyaan akkana taati jee Abiyyi sossobfaa jira warra akkana hin jiru wanni akkana. Kanaafuu tana achirratti isin irraa dhaaba waa'ee filannoo Oromiyaa irratti deebinaa jechuudha. Filannoon Oromiyaa keessatti gonkumaa filannoo wanni jedhan hin jirtu. Tana jala muranii beekuu qaban biltsiginnaan. Ammaan booda Oromoon garaa jabaachuu qabdi. Oromoon garaa hidhachuu qabdi. Bakka that's it. Oromoon tana booda argitee jirta eenyu akka abbaa garaa ta'e, eenyu garaa isaatiif akka ergamaa jiru, eenyu akka Oromoo tana qancarsaa ture, qabsoo Oromoo lafarra harkisaa ture, yeroo tana caalaa yeroon adda sii baatu hin jirtu jechuudha. Kanaaf wanni korojoo jedhanii olii gad deddeemanis hin jiru. Keessattuu Oromiyaadhaan Itoophiyaa keessaa lafti guddoon. Can you imagine? Lafa guddoo Itoophiyaan qabdu keessaa Oromiyaadha. Barcuma guddaa kan qabu Oromiyaadha. Filmaata gaggeeffannaa siin jedhan. KFO mana hidhaa naqanii, ABO mana hidhaa naqanii, filmaata maal sii gaggeessuu deema? Namoonni isin jaalattan osoo mana hidhaa keessa jiranii, osoo mana hidha du'aa jiranii, hoottuutiin wajji dorgomii jedhe jechuu Abiyoot Kaasaahun. Hamataan dhufe kun. Hin jiru wanni akkanaa. Oromoon laal ifirra murteessuu qabdi. Namni tokko akka filmaata jee Oromiyaa keessatti hin sossoone akkuma karaa cufuu gootan san warri korojoodhaan olii gad deemu warri filmaata je'ee buutii yookaan sharaa filmaata dhaabuu deemu olii gad deemu akka isaan hin sochoone godhu. Kaadiree irratti tarkaanfii fudhachuu. Warra filmaata je'ee deemu daaraa gochuu. Hin jiru kana booda. Adiin adiidha, bishaan bishaan. Bakka tase. Aanan aanan, bishaan bishaan, dhiigni dhiiga. Ati hayyoonni kee dhumaa, hayyoonni kee ajjeefamaa. Abbaan garaa si keessaa dhalate. Amma namicha dirree xayyaaraa bulchaa dirree xayyaaraa sanfaa eenyu haa mucaa isuma ta'uuf haa qawweedhaan dha'ee laamsheesse. Ka ilmoo ifii hidhu. Abbootii garaa akkanaa kana fa'a Oromoon garaa jabaachuu qabda. Garaa jabaachuu qabda. Waan qabduun uummata kana tarkaanfii irra fudhachuu qabdi Oromoon. Bakka jirtu aanaa feete kutaa feete keessatti. Gaafa ati hadhooytee kaate, gaafa ati qabeenya isaanii irratti tarkaanfii fudhachuu eegalte, gaafa ergamtoota Abiyoo Kaasaa warra shiraan Oromiyaa diiguu deemu, boru ganama jarri kun gaafa filmaata feekii kana gaggeeffatan, injifannee jedhanii boru ganama Oromiyaa wanni jedhan hin jirtu siin joo deeman. Itoophiyaa kaabaa, Itoophiyaa kibbaa, Itoophiyaa jiddugalaa, Itoophiyaa bahaa, Itoophiyaa dhihaa siin joo deeman. Kun akka hin taane filmaanni feekiin kun akka hin gaggeeffamne erga hayyoonni keessan jala muranii Abiyootiin no haaga nuti hooggantoonni keenya hidhaa baanii hin hirmaannu yoo jedhan isin immoo murtii isaanii kana deeggaruu qabdi Oromoon. Oromoon alaa keessan murtii hayyootaa kana deeggartee tarkaanfii irra fudhachuu. Abiniin akka Oromiyaa keessan sochoone godhu. Izeemaa wanni jaan akka Oromiyaa keessan sochoone gochuu. Korojoo jinni jaankaa maarree bakka maarree isaanii mana kaadiree Oromoo cinqu daaraa gochuu. Tarkaanfii bakka taasise. Ija diimtuu yoo agarsiifte ni kabajamta Oromoo. Bakka jirtuu ka garaa si gube tarkaanfii irra fudhadhaa. Warra garaa isin gube, warra gabrummaa isin irra fi'ii deemu abbaa fedhe maan taane tarkaanfii irratti fudhachuu. Kanumatti dhaama bakka jirtanii. Namu aanaa ifii keessatti bakka jiru tarkaanfii danda'u fudhachuu qaba taasise. Ija diimtuu garsiisu. Isaa ikoonomii hin qabne, isaa security hin qabne, isaa dippiloomaasii zero maal gochuuf kadhatta? Inni maal ati kadhannaan ni fedhaa bare? Abiyoot kiyya naa gadhiisi, Jawaar faa nu gadhiisi please. Adaraa manguddummaa si dhufne Abiyoot keenya akka leencoo faa bira dhaqanii manguddummaa si dhufne nu hiiki hin dalagu. Never. Wanni akkanaan dalagu tanuman isiniin jaa jabaadhaa. Qabxii sadeen tanarraa haasoo dhufne, filmaanni Oromiyaa keessa hin jiru, ilmi Oromoo hundi fitti himuu qaba. Nagaan naa tura. Fayyaan naa tura. So kanaafuu guyyaa gaarii. Radio mode.